Cidha artistoonni Oromoo beekamoodha jedhaman irratti argamanidha. Cidha ajaa'ibsiisaa fi cidha addaati. Cidha kanarratti artistoonni Oromoo kanneen akka Galaanaa Gaaromsaa, Yoosan Geetahuun, Shukurii Jamaal, Kee'ool Nagaasaa akkasumas namoonni siyaasaa kan akka Jaal Shurrubbee fa'aa cidha kanarratti argamaniiru. Waa'illan misirroota kanaas artistootadha. Cidhi kun cidha ajaa'ibaa fi cidha dinqisiisaa ta'e akkasuma baandii guutuudhaan kan dalagamaa turedha. Cidha kanarratti artistoonni kan akka Yoosan Geetahuun, Kee'ool Nagaasaa fa'aa artistoonni danuun sirba isaanii dhiyeessaniiru. Cidha kanarrattis bifa aadaatiin uummanni baadiyyaa magaalaadhaa bahee sagantaan cidha kanaa gaggeeffameera. Intala bilillee fakkaattu, intala mormishee bilillee kana cidha ajaa'ibaa fi dinqisiisaa ta'een artistiin Oromoo fuudheetu jira. Taateewwan dinqisiisoo cidha kanarratti ta'an isin biraan ga'uufan deemam. Maarree isin immoo qubee miidiyaa sabiskiraayib laayik gochuu hin dagatinam. Hanga dhumaatti qophii keenya faana bu'aa hordofaan affeerraa keenya yeroo maraati. Kun qubee miidiyaadha. Cidhi kun cidha moodel Hawwineet Ijoofi cidha artistii Maajilaan Kitaabaati. Moodel Hawwineet tiktaak irratti shubbisuudhaan beekamti. Intala mormi bililleeti. Intala dhaabbii toleettiidha. Intala bareedduu miidhagduu hawwattuu namaati. Intala Oromoo miidhagduu giddugala Oromiyaa naannoo Amboo Giinciitti dhalattedha. Intala warra gootaati. Miidhaginni ishii waaw nama jechisiisa. Intala tuulamtichaati. Intalli miidhagduu bareedduu simbo qabeetti argaatti toltu kun cidha ajaa'ibaa fi artistoonni hedduun irratti argamaniin cidhi ishii gaggeeffameetu jira. Hawwineet miidhagduu kan namni marti hawwu kun artistii Oromoo harka seenteetu jirti. Cidha kana wanti adda taasisu irra caalaan artistootatu irratti argame. Kan fuudhes artistiidha. Intallis hojjuma aartii hojjette artistiidha. Waa'illan isaanis immoo artistoota. Artistii Yoosan Geetahuun, Shukurii Jamaal, Kee'ool Nagaasaa fi kanneen biroon waa'illan Hawwineetii fi waa'illan Maajilaan Kitaabaati. Cidhi kun kanattuu cidha addaa ture. Cidha aadaa fi safuu duudhaa Oromoo eegee gaggeeffame akkasuma uummanni martinuu irratti gammadanii irratti dhiichisanidha. Namoonni baay'een heerumuu Hawwineetitti ni rifatanii. Viidiyoon guyyaa kaleessaan cidha isaanii ilaalchisee hojjedhe irrattis dhugumaa intalli kun hin heerumte moo qoosaadha jechuudhaan na gaafachaa turani. Garuu dhimmichi dhugumadha. Tarii kan isaan rifataniif Hawwineet mucaa ijoollummaa qabdudha. Akkasumas immoo namoonni baay'een ija keessa galfatanii waan jiraniif yoomin argadhee akkan ishii jaaladhu dinqisiifadhu itti warra jedhan natti fakkaata. Kanaaf cidha Hawwineet amanuun isaanitti ulfaate. Haa ta'uti garuu amanaa jechuun barbaada. Cidhi kun magaalaa Giinciitti bifa hawwataa fi maatiin gara lameeninuu argamanii akkuma isinitti hime artistoonni jajjaboodha jedhaman cidha kanarratti argamanii bifa ajaa'ibaa ta'een sagantaa cidhaa gaggeeffameera. Egaa Hawwineet moodeelii cimtuu akkasumas immoo shubbistuu fuula feesbuukii fi tiktaak irratti hedduu jaalatamtudha. Cidha kana wanti adda godhu faradoon baadiyyaatti hin hafne, konkolaataan immoo magaalaatti hin hafne bifuma lamaan gaggeeffame. Akkasumas immoo qeerroof qarree yaa'anii uffata aadaa uffatanii cidha kanarratti hedduu dhiichisanii simboo cidha kanaa ta'aniiru. Artistoota Oromootti dabalamanii dargaggoon naannoo sanaaf qarreen simboo cidhichaa isa biraati. Cidhichatti simboo horanii. Foolii aadaa akka godhatu taasisanii huccuu aadaa Oromoo isaan uffatan immoo foolii Oromummaa cidha Oromoo akka fakkaatuuf shoora isaanii bahataniiru. Waaw baga wal fuudhanii baga kan walii ta'anii jennam. Egaa intalli geesse ilmi gahe fuudhuun akkuma akka ta'e Hawwineetii fi Maajilaanis wal fuudhaniitu jiru. Egaa yeroo baay'ee namoonni kan komii kaasan artistoonni Oromoo bakka tokkotti hin argamanii kan jedhudha. Haa ta'utti garuu cidha kanarratti wanti ta'e hedduu waan ajaa'ibaa fi namatti toludha.
Artistoonni Oromoo xiqqaa hanga guddaatti tokkummaadhaan cidha kanarratti argamaniiru. Egaa artistii jechuunis akkasii yeroo gaddaa yeroo gammachuu waliin dhaabbachuun barbaachisaadha. Artistoonni Oromoo tokkummaa sirbaa tokkummaa hin qabanii jedhuudhaan komatamu. Egaa cidha kanarratti garuu artistoonni Oromoo danuun xiqqaadhaa hanga guddaatti waliin argamaniiru. Yeroo biraas waliin isin arguu feena. Kanaaf waliin gaafa dhaabbattan waliin miidhagduu waliin bareeddu. Akkuma tokkummaa Oromoo sirbitan tokkummaa qabaadhaa isiniin jenna. Sagantoon numti akkasii qofa gaafa dhufes tokkummaa qabaachuu osoo hin taane yeroo lafaas waliin hojjechuu waliin mari'achuun dhimma egeree Oromoof Oromiyaa dhimma muuziqaa Oromoof Oromiyaa irrattis mari'achuun gaariidhaan wal ta'uun furmaataan isiniin jenna. Egaa waa'ee artistoota Oromoo waan kaasneef qabna. Inni fuudhes artistii waan ta'eef sagantaa kanarrattis artistoonni baay'ee waan argamaniif waliin isaan arguu isaaniitti gammanneerra. Egaa qeerroo fi qarreen kun wal fuudhanii har'a garuu qeerroo fi qarree yoo jedhamuu baatanis suubboo jedhamaniiru. Hawwineet kana waa turtanii kanaan booda jajjabaadhaan isiniin jedham. Akkasumas immoo namoonni karaa sooshaal miidiyaa ishitti babarreessam ishii rakkisaa turtan isinii deebisuu diddee guyyaatti 7-8 miseejii barreessaafi turtan. Kanaan booda garuu hin barreessinaafaan isiniin jedham. Kanaan booda dhiisam. Kanaan booda ishiin haadha intalaatim haadha ilmaatim waggaa tokkoon booda. Hawwineet kan nama tokko taatee waan jirtuuf miseejii ishii barreessaa turtaniifittis hin gaabbina. Yaaluun gaariidha waan ta'eef yaalanii dhabuunuu waa tokkodha. Egaa ishiin kan irra filatteetti heerumteetti waan ta'eef intala miidhagduu bilillee fakkaattu kana namoonni kumaatama ta'an akka ishiitti barreessan shakkiin hin jiru. Garuu guyyaa kaleessaarraa kaasee waan abdii kutatan fakkaata. Kan biraa barbaadadhaa isiniin jenna. Egaa shamarran miidhagduu fi bareedduun sooshaal miidiyaa kanarratti gaafa arginu waanuma kophaa jirtu se'uunis barbaachisaa miti. Keessa laallachaa deemuun gaariidha. Shamarroonni baay'ee mimmiidhagduun jiranii dubartoonni kaamettiin lafa hin jiranii. Maaliif dubartoonni akkasii baay'ee barbaadamoo waan ta'aniif duuba isaanii waatu jira waan ta'eef kanallee ilaallachaa yoo deemne gaariidha. Walumaa galatti cidhi kun cidha bareedaa, cidha miidhagaa fi cidha hawwataa bara kanaati yoo jenne shakkii takka hin qabu. Cidha kanarratti nyaata aadaa sirboonni aadaa hedduun gaggeeffamaniiru. Bifa duudhaasaa eeggateen cidhi kun jalqabamee xumuramuunsaa hedduu nama gammachiisa. Gara fuulduraatti immoo ilmaannan waliin horaa waliin jaaraa harris waliin filadhaa jechuun barbaanna. Kan isin hordofaa turtan qubee miidiyaadhaan dhimmi isin hordofaa turtan immoo kan isin dhiyeessaa turre waa'ee cidha Hawwineet ijoo fi artistii Maajilaan kitaabaa kan turedha. Qophii keenya guyyaa har'aa asuma irratti goolabna. Maarree namoonni yuutuubii kanaaf haaraa taatan adaraa keessan sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Viidiyoon kun namoota baay'ee bira akka ga'uuf immoo laayik godha. Yaada keessan waa'ee cidha kanaarrattis immoo koomentii jalatti barreessa. Hawwineet nama ishii gitu argatte moo hin arganne kan jedhus yaada keessan kennadha. An nama ishii gitu argatteen jedheetan amanaa. Kan filatte kan warri ishii kennaniif kan warri ishii jaalataniifis nutis jaalachuu fi qabna waan ta'eef cidhi isaanii akkuma cidha milkii ta'e waliin horanii waliin bobbaafatanii kan milkaa'anii dachee kana guutan haa ta'anii milkii isaanii gara fuulduraattis kan arginu haa ta'u jechuun barbaada. Hanga yoonaa qophii keenya waliin waan turtaniif uraabulaa deebana.